Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi odoo jirru jiruu duune jiru maal jirra, bara maal keessa jirra? Ay bara keenna, ay bara keenna. Wallaahi wabillaahi, rabbiin rahmata nuuf haa godhu, rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Garam deemaa jirra, garam deemaa jirra jarana? Wallaahi amantaa feetanis yoo qabaattan, mee amantaa kamitu waan akkana kan uffadhaa isinin jedha? Abeeti. Abeeti, yaa rabbi nuuf araarame, yaa rabbi rahmata nuuf godhi. Sijjammar wanta hundaanuu dachiin teenna, biyyaa biyyeen teenna waraansaa fi dhiiga namaatiin baxabaxamaatti. Waan biraas dabalataanis. Ay abeet, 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 akka kenna laalini. Yaa rabbi, yaa rabbi rahmata nuuf godhi, yaa rabbi rahmata nuuf godhi, yaa rabbi rahmata nuuf godhi. Wallaahi rabba al-izza wal jalaali mootii arshirotaat kaaliqu samaawaati, yaa rabbi nuuf araarame, rabbi rahmata nuuf haa godhu. Waan akkanaa haga dhaladhe ani argee hin beeku. Maal jarana, rabbiin yoo akkanatti qabatanii hin ka'iniin, rabbiin harkaan nama hin ga'u. Ka garaa nama kaa'e, ka osoo isii waan kana ta'uu nama deettii, waan biraa deettii, waan kan osoo addaan hin beekin waan akkana kana mee maal maali jarana? Garuu wallaahi wanti akkanaa kun waan baay'ee ulfaataadha. Subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan osoo jiran jiruudhaan jechuudha. Wanti akkanaa kun ija kanaan arguun kun baay'ee namatti ulfaata. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Wanti biraa waan jennu hin qabnu. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Amantaa kamiin keessattuu ani wallaahi goddanyaa wiillee amma goddanyaa asiin qaba, obboleettii akka wal jaalannutti ani hin beeku. Garuu amantaa kamiinuu keessattuu kan akkana uffadhaa jedhu hin jiru. Maali garuu laata wanni akkanaa kun? Maaltu dhufaara biyyan? Qiyaamaan dhiyaatteetuma jiraachuun isii bakka lafa gaataara. Rabbiin nuuf haa araaramu, rabbiin akka keenya ilaalin. Yaa rabba alaalamiin, namoota arshirotaati kaaliqu samaawaati, wallaahi ija rahmataatiin nu ilaalin. Osoo akka kennan ta'in, osoo akka kan kee malee, yaa rabbi, osoo akka kennaati wal jibbaan hammaatee, wal jibbaan hammaatee, namni bakka jiru kun amantaan kun kotaan walitti kaane. Yaa rabbi nuuf araarame, rabbi rahmata nuuf haa godhu. Akka keenya kun qullaa yaa'aa akka rabbiin wanti nama nu godheef nu ilmi namaa jechuudha. Sammuudhaan waan yaannuuf ilma namaa ta'ee ka mataa ittiin yaaduun qabaatin garaa ittiin nyaatu malee, wallaahi kan waan ajaa'ibaati. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Ayi subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Maali, ani waan akkanaa argeellee hin beeku. Waan sammuu nama hadoocha osoo hin dhugin nama macheessa waan akkanaa. Maal jarana? Osoo wanta kana arganii harkaan qabatan kun osoo gaafa dhalate san du'e hoo, ka ajjeesus rabbi, ka garaa namaa kaa'ullee rabbuma. Waan kana jiraattee nagaan da'u moo akkam? Maali garuu gin hedoo maaliiti garuu wanta akkana kana? Moo gammachuun garaa keessattuu rabbiin nama arga? Maali gin, bara maal keessa jirra biyya teenya? Ani wallaahi haga dhaladhee haga nagaa waan akkana argeen beeku. Astaghfirullah alazim, a'uuzu billahi min shaytaani. Saayinsii jedhanii maali jedhan, faashinii faranjii jedhanii bakka moo maali? Ani waan akkanaa kana argeellee hin beeku. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Akka keenya ilaalanii wanti nu jennu wanta akka illee hin jiru. Rabbiin rahmata qabeessa, rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Biyya teenya amantaa feetanis qabaadha, wallaahi uffannaa keessan waan feetetti, waan barbaadde, baruun barbaaddanitti amanaa. Amantaa feetis qabaadhu, waan barbaaddetti amani. Wanti qullaa deemanii maali jiran? Rabbiin musattare, alhamdulillahi rabbil alamin. Dur aadamii, nabi aadamiif hawaan durri baala shaffanatan jedhani. Bara uffanni zamana uffanni hin jirre isaan jedhan. Abeeti, abeeti, qiyaamaan osoo hin gahin namni qullaa deemuun, gaafa guyyaa qiyaamaa qullaa namni dhiiraa dubartiin waliin saalfannu qullaa yaana jedhanii. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Gubban osoo lubbuudhaan jirru qullaa yaa'uun kunis waan biraati. Rabbiin rahmata qabeessa, garuu rahmata nuuf haa godhu. Ija ofiitiin nu haa laalu, akka keenya osoo hin taane. Biyyaa biyyee teenyaafis nagaa nu buuse rabbiin. Inshaallah waan biraa wanti jennu tokkollee hin jiru. Iyyuu isaaniif rabbiin isaaniif haa araaramu. Dandeettiin qaba, amantaa fedhanis yoo qabaatan rabbiin isaan haa qajeelchu. Waan biraa waan jennullee hin qabnu. Wallaahi wanti kun waan ulfaataadha. Inshaallah rabbiin danda'aadha. Rabbiin nu haa qajeelchu, rabbiin rahmata nuuf haa godhu, ija ofiitiin nu haa laalu. Waan jennu hin jiru, kuni waan booyan malee waan callisanii miti. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbiin warra akkana badaaroo kanallee, faashina takaattalee, faashina hordofee akkanatti balashaaru kanallee rabbiin isaan haa qajeelchu. Subhaanallah, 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 subhaanallah. Yoo lubbuu tanaan addunyaa tanarra jiraanneef wama gudii wayii arguuf jirra. Mee jara nadha, duunaa boru duunaa hin beennu. Ilmi namaa namni hin duune, namni nafsee baatee deemu hin jiru, lafa tanarra hin jiru wanti hin du'in. Mee osoo du'anii, mee osoo akkana jiranii, wanti kun waan babaadhatee addunyaa kanarra deemaa jiru malee hadhasiin osoo duute. Yaa Rabbi Allah, guyyaan du'anis Rabbumatu beeka, guyyaa nama ajjeesus isumatu beeka. Waan hundaaf gini wanti kun waan akkamtu miidiyaa irra deemaa. Waan kanarraa barumsa fudhannee akka Rabbiin nu qajeelchu karaa hundaanuu bakka feenitti waan feenitti yoo amanne jenne, amantaan illee akka qullaa deema namaan jedhu hin jiru. Waan akkanaa kana wallaahi odoo irraa of eegnee hanga maatii kiyyaatiin wanti kun waan akkanaa illee argeen beeku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أستغفر الله العظيم. Rabbiin kana faashin akkanaa kanaa Rabbiin nama hordofu nu taasisin inshaallah. Rabbiin nu haa qajeelchu, Rabbiin nuuf haa laaffisu, akka keenya ilaalinee jira hamma taateen nu haa laalu. Kanneen akkanaa kanneen irraa mee jara maal irraa baratan? Mee wanti irraa baratan maali? Mee namni kana kanaa karaa kana hordofee qullaa haa deemu moo maali jarana? Gin biyyuma teenya keessatti wanni akkanaa kun ta'uun kun molaa ta'eessaan dhugaa Rabbi giraana galeera. Subhaanallah, subhaanallah. Ani waan akkanaa kana dhaladhee haga kana geetti garuu argeen beeku wallaahi. Ija ijjummaan teenne namaatu nama waan akkanaa kana Rabbiin nama argisiisini. Maal jarana? Namni akkanatti qullaa uffata baafatee qullaa deeme kun gaafa biraa maal ta'u hidhamee? Ara subhaanallah ta'ala خالق السماوات. Rabbiin nuuf haa laaffisu inshaallah ta'ala. Rabbiin nu haa sattaru. Nama Rabbiin sattare namni irraa mulqus hin jiru. Wanti goonu tokko illee hin jiru jechuudha. Rabbuma kadhachuu fi isaanii akkana badaran kana Rabbiin isaan haa qajeelchu. Qullaa isaan deemaaran kana Rabbiin isaan haa sattaru. Maal jenna waan biraa? Rabbiin nama kana nu'uu tana waan takka ka dukkana garaa haadha teennaa keessaa nu baasee, bishaan irraa nama nu godhee, hafuura nafsee nutti afuufee, lukaanis osoo haati teennaa osoo hin beekin gaafa lafa dhalannee lafa keenyarraa, miilaanis osoo haati teennaa nun argin hin guddataarraa fi hin dabalaarraa, akka hin daballe hagamiin akka daballu osoo haati teennaa hin beekin Rabbiin nu guddisa. Rabbiin sun inuma arga. Ka garaa kana isii kaayis isuma wayii isiin ofii akka namtolcheetti tolchitee garaa ofii kan of keessa of hin kenne maali jirana yoo? Ara subhaanallah, subhaanallah. Rabbiin nuuf haa laaffisu. Wanti jennu tokkollee hin jiru, garuu araaramuma bichaa kadhachuuf jechuudha. Subhaanallah, subhaanallah. Waan baay'ee laphee nama cabsaati kun. Kanneen irraa namni nama waan kanarraa waan hubannoo argatee namni qajeelu tokkollee hin jiraatan jedhu, yookiin faashinii isii kan hordofanii nama akka qullaa deemuuf jechuudha. الحمد لله رب العالمين. Wallaahi biyya keenya keessatti kiristaana islaamaan illee waan akkanaa kanatti ani argee hin beeku. Aadaa naannoo kamii akka isaan hordofaaran hin beeku. Aadaa faranjii hordofaaran ta'a. Silaahuu Rabbiin nuuf haa laaffisu. Maal jenna? Wanti jennu tokko illee hin jiru jechuudha. الحمد لله رب العالمين. Waan hundaafuu dhugaa Rabbii ani hin beeku. Baay'ee tokko waan sammuu nama hadoolessaati, barumsa hin turraa fudhata. أستغفر الله العظيم. Yaa subhaanallah خالق السماوات nuuf haa laaffisu. Biyya teenyaafas Rabbiin nagaa nuuf haa buusu inshaallah. Wanti jennu hin jiru. Qaraayyuu wanti akkanaa kunniin biyya balleessee biyya keessa babal'ataara. Namni isin bira gahee wallaahi waan kana akka isaanootti qaanfatanitti. Subhaanallah, maaliif qaanfatarree? Abbaan waan balleesse kana waan meeshaalee wama badaallee meeshaa se'eetuma bakka akka itti jirru kana barbee mishaa ta'ee badaallee ta'ee wama waan gaarii wayirra jirru wayii seenee ulaalla. Subhaanallah, garuu Rabbiin nuuf haa laaffisu. Wanti jennu hin jiru. Isaanii kanallee Rabbiin haa qajeelchu. Namni jechuu barateellee yoo jedhee hin barreessa malee garaa ofii kana keessa eenyu namni tokkollee waan akkanaa kana kalaquu hin danda'u. Kalaqullee foonitti foonillee uumuus nafsee uumuu hin danda'u jechuu kun Rabbii ol ta'e malee namni danda'e hin jiru jechuu. Isaan dammoo gin akkuma baqqaa nama ofii danda'ee waan akkanaa kana dalageetitti waan akkanaa kana dalaguun baay'ee waan nama sammuu nama hadochisaa ta'e. Subhaanallah خالق السماوات nuuf haa laaffisu inshaallah. An garuu gama kiyyaa mataan kee jismi kiyya yani beeku dhugaa Rabbii. Subhaanallah, subhaanallah. Wanti jedhamu hin jiru. Rabbiin isaanii haa qajeelchu, Rabbiin isaaniif haa laaffisu. Abbaan karaa badaa irra jiraate, karaa mishaa irra jiraate, karaan irra jiru sun bakka hundi karaa mana qulqulluu wayii irratti itti fakkaate karaa gara barbaade gara mataan isaa deema, lafaan bichaa deema jechuudha. Gin nu dhaloota dhufuuf yookinnaan amma isiin tun da'uuf deemti jechuudha. Da'uuf deemti, finnisiis maalirra karaa kamirra guddifti? Boru finnisii qullaa jirtu kana akka waan kanan argaa jechuu yoo guddate. Waan kana nurraa barachuu qaba dhaloonni nu duubaan dhufu, yookiin finni nu dhallee nurraa bahee nu arginu jechuu boru. Subhaanallah, wallaahi Rabbiin nuuf haa laaffisu inshaallah. Wanti jennu waan biraa wanti hin jirreef Rabbummaan nuuf haa araaramu. Akka keenya akka namaa osoo hin ta'in akka ofii ilaalee maaliif arjaadha na kadhadhaa isatu jedhee isuma kadhannaa. Rabbiin nuuf haa araaramu, Rabbiin nuuf haa laaffisu. Subhaanallah, subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wanti jennu hin jiru. Garam garam akka deemaan roobichaa jiraana seeneera wanti kun. Waan laphee nama cabsaati. Rabbiin isaaniif osoma jiran Rabbiin isaaniif haa araaramu. Rabbiin araarama kadhaa fi akkaataa argitanii, subhaanallah, waan akkana kanarratti amantaa qabdaniin Rabbiin kadhaa fi maaltu beeka, Rabbiin karaa isin irra deemtetti amantaa kamiin keessatti tokko qulla deemte jedhu hin jiru. Rabbiin si haa qajeelchu, Rabbiin kadhaa fi isin jedhaan. Gama kiyyaan wallaahi bakka waan jechuun waan nadhagame tokko osoo ibsadhee jechamaaf waan kanarra dalagee malee, waan akkanaa kana dhugaa Rabbi waan nama qaanessaati. Sammuu namaa doocha jechuu wanta akkanaa kun. Namni keenya kun amantaadhaan, kun kutaadhaan, wanti nu waliin goone hin jiru jechuu. Kana hunda keessallee dabaree amma waan akkana kana barkan xiqqoo isii nama hadoochaa beektanii, waan hunda keessattuu obsa qabaannee keessa darbin, waan akkanaa kunniin nam tokko tokko fuulduraaf jechuun barnoota haa irraa fudhatudha jechuudha wanni akkanaa kana beektanii. Kanaaf malee waan biraa osoo hin taane jibbaa fi miti. Maaliif abbaan akka ofii barbaade jiraachuu mirgan qaba, mirga qabdee yaa yoo kana hagatti tana gara duuba uffatte san gara uffatan dhiiftee gara uffanne uffatte jechuudha. Carqii kana Rabbi carqii hin godhin, wanti jennu hin jiru. Faashina hordofanii akkana baduu.